Daraja guddoodhaa kana gaa. Mankarii fi munkari isaanii beeytee teessuma irratti baay'ate osoo beeytee maruma malee beeyteewu bakka wal garsiifnee bakka kana, bakka kana, bakka kana, bakka kana qabatamaan jennee hogguu wal garsiifnu mokkorri asirra baay'ate. Mokkora kana jalaa dhooyin. Haya, kana Harargee kana duwwaa irratti mee haa wal dadhabnu jennaan jara Akuushee jaamuutu as bahe. Isaan gammachiifne, afaan Arabaatiin isa gammachiifna moo afaan warra Adareetiin isa gammachiifne itti dubbanna, isa pirezidaantii magaalaa Harar teessu. Afaan Oromootiin yoo dubbanne tuffiidhaatu dhufa jechuudha. Nama tuffachuu, nama xiqqeessuu, akka firii xeefiitiin waan kana nu haa hojjetamu uummata keenyaaf yoo jedhan. Dubbifnilleeni garuu bakka nuti himneef ni didee jechuudha. Asuma fadisuma kana malee kanati uummata karaa biyyoo karaabaa itti warra ituudhaa mancaadhaan akkan hojjeessu barbaaddanii biyyoo karaabaatirraa kambaniin Ingiliz nu haa dhufu jenna. Nuti teenyuma kana hojjechuu dandeenya. Hay, sun teessanii miti, Harargee Lixaa teessanii miti, fadismaa teessanii. Biyyoo karaabaatis as Hararuma, fadisis Hararuma. Keenyuma hojjetan nawi warra ituudhaa mancaadhaan akkan ciruu fi biyyoo karaabaa ganda baatee nu garsiiftanii. Ganda Baabbilee kanallee nuti hin barbaannu jedhan. Gaara Baabbilee karaa arbi keessa dheedu horiin gaaraatilleen yeroo tokko tokko ni dhufa, yeroo ganni tolee ni dhufa, horiin gaaraatilleen yeroo bonaatillee ni dhufa jechuudha. Horii gaaraa ammaa leencoota ammaa arbaa dhufa. Arma keessa nu haa hojjetamuu jennaan fuudhee kan warra Soomaalee nutti garsiisa, bara 35 guutuu isa isuma Ogaadeen nu garsiisa. Oromoo kan bara 45 fixate lafoota nuti irra fidaannuun kana hin jiru jechuudha. Yeroo uummanni keenya ammoo gartee beelaan dhumuu deemoo inni qamadii eessaa eeggato. Amma mee uummata kana eessaa fidee itti kan inni damoosuma isaa hojjetuu ture. Warreen Harar taa'us damoos isaa hojjetuu ture. Warreen Dirre Dhawaa keessa taa'us, nuti warra Cirootii fi warra magaalaa Ciroo, kantiibaa Cirootii fi Asabootiin jaamitiin Galamso Ciroo ni hin dubbifnu nuti. Bara 45 moo akkana hongee hin dubbifnu, akka waan walitti hijaa qabnuuti jechuudha. Akkanumatti gartee Oromoo taaneetumaa waliin haa deemnu malee akka nama hijaa walitti qabuuti jechuudha, nuti hin dubbifnu. Kantiibaa Ciroo Galamso hin dubbifnu. Hijaa walitti qabnu. Bara 45 hugee, 50 hugee. Gaafa jennaan bikkee kanarratti maabara Misiraa jedhama. Cirootu ajaja karaa baaburri keessa ba'u bikkee jaankan. Karaa baaburaatii ol Itoophiyaa Haile Sillaasee nuun jedhe. Karaa baaburaatii gad ammoo Maqdashoodha. Kuni maalirratti dhufe? Jenneen uummanni keenya kuni yeroo sa'a 11 ga'e maaliif fi lubbuu harka fudhataa magaalaa bikkee sun keessatti maaliif jenneen, maaliif uummanni keenya rakkatee lubbuu kana dhiiraa fi dhalaan karaa baaburaa, baaburri magaalaa tokko keessa baha. Aduun sa'a 11 sa'aan geenyaan uummanni keenya karaa baaburaatii gad jira jee lubbuu maaliif harka fudhataa, kantiibaa isa Ciroo dubbifu. Kuni bara 50 ga'e jechuudha har'aan tana. Kana jee karaa baaburaatii gad Maqdashoodha, karaa baaburaatii ol Itoophiyaan qabaachuu qabdi. Itoophiyaa Haile Sillaaseeti. Eega gaafa suni nuti nama Ciro ja'us kantiibaa mi yoo mootii samii gabbu'e ta'e nuti hin dubbifnu jechuudha. Lafti sun garuu haa dubbattu, lafeen Oromootii fi dhiigni Oromoo suni yoo barbaade haa dubbattu lafti sun malee waan irraa ajjeesaniis hin dubbannu jechuudha. Isaanii kantiibaa irraa ture jechuudha, bikkeen sunis ture. Hin dubbifnu jechuu bara shantamuu gore akka naannoo keenya ka oborraatitti maqaa hulluu jechuudha. Dandeenyu asumarratti garuu warra Dirre Dhawaatii fi Harar ምናምን የሚሰራ አለ አይደል? Kana kuma godhe kana hunda asirra ni dubbifna jechuudha. Aboo kanaa godhamu. Abiyyi jinni hojii Yoonni nu harkaa dadhaba, qotiyyoon namni illee ni dadhaba. Waan akkanaa hojjetamu. Ka Dirre Dhawaa Kadiir Jawaar takkaatu dubbifnee hin beeknu jechuudha. Warra kaan dubbisuudha dur. Pirezidaantii Hararii taa'uu jogola teessus dubbisuu dur. Garuu waan nuti jennu tokko tole hin jenne. Hayi, har'aan tana uummanni kun beelaan dhumaa jira. Roobni hin jiru. Boqqolloon cufa duraa qoortee jirti, goggoytee jirti. Haya, Jabuutii dhaqee biddeena barbaaddata. Moo barandaa ciisee dhukkee keessa gangalatee yaasa rabbii jaani. Akka mataan wallaalle biyya kana keessa, biyya keenya keessa jiraannee jireenya wallaalle. Biyyuma keenya keessa jiraannee jireenya wallaalle. Abbaa itti himannuus hin jiru. Abbaan waa itti himataniis hin jiru. Maal haa godhamu, akkami hin beeknu. Kana gaa harkuma rabbii eeggannaa, rabbiin sababsadhaa jee. Ani har'aan tana ooyiruu yoon hin dhaqee boqqolluma suuta har'a roobni gartee itti dhufuu dide. የካንሰር የሕክምና ሴንተር Namni ooyiruu dhaqee caayaa jala yoo gattaa'e, yoo ka'ee hin qonne ifiif hin qottu. Garuu sunus sababsatee qotee kan bishaan itti fidu rooba rabbuma, kan dhorkachuu danda'us rabbuma. Harka rabbii harkaa fudhata, waan fudhatu tokko waan harka namaa harkaa fudhatamuu miti. Garuutu waan inni sababsadhaa hojjedhaa jee warri qotee hojjetan duraa goggogugaa harkuma rabbiiti jenneeti amannaa jechuudha. Garuu jara ammoo Oromoodhaan bakka bu'ee, Oromiyaan bakka bu'ee yee bara dheeraa bakka kanaa hojjetu hogguu barbaadee nuuf taargaa gartee shiftaa nuun jau, hogguu barbaadee onaa, hogguu barbaade shane nuun jau. Kanaaf biyya deemne suuta suutatti kana beektee kan kadhannee aboo kunaa hojjetamu. Namni ni dadhaba, lafaan qotaa oolan kun ni dadhaba, jireenyi gartee hin jijjiiramni hin jiru jenne yoo itti himne sunuu gartee hadhaan. Maaliif yoo dubbii biroo dheereessine, hayi, namni dubbii kanaa dubbatu isiin onaa gijaa gaafa kaanii yoo barbaade shanee namaan jaa. Namni waan akkanaa dantaa uummata Oromoo dubbachuun isaan biratti siyaasaadha jechuudha. Kanaaf akka itti jiraannu teenya keessattuu akka jiraannu wallaalle, biyya namaa faa deemnee akkam jenneetu jiraannaa, jiraachuu hin dandeenye jechuudha. Biyya namaa faa deemnaan irraa namatti beektee sadaqaa harka jala qabachuu kan nuune kannaa yoo dide waan isaa didu danda'e. Wanni amma namni Oromoo baay'eetu biyya namaa deema. Wanni biyyaa qabatee deemmateen biyya namaatiin dhaqanii jira hin jiru jechuudha. Bas akkuma namaa kadhata dhaqee jechuudha. Abbaan qabugaa itti laata, yoo barbaade diduu danda'a, mirga qabaa jechuudha. Kanaafuu gartee obboleeyyan keenya gartee rabbi haa dirmatuu fi yoo xiqqa yoogaa World Food silaa itti dirmachuun dirqama uummata yeroodhaan amma roobni ittiin dhufin kana yeroodhaan osoo beektee ijoollee fi gartee dubartiin jalatti hin miidhamne World Food silaa itti dhufuudha qabaa jechuudha uummata kanatti. Meegaa ni eenamee Khadiir kanaas ittuma waannamee, Khadiir Jawaar kanaas nu faarsuu duwwaame, karaa isfaaltii nu garsiisuumi. Isfaaltii dura namni waan itti oolee bulu yoo hin qabaanne beelli kunis hamaadha. Gaa Khadiirumatti gaa watwaatuudha rabbiin gaditti mee yoo furmaata fide gaa rabbi biraa'uu roobni rabbi harkaa fudhatama. Namni sababsateetuma qota malee kan bokkaa roobaa itti namaa buusu rabbuma, kan namaa magarsuus lafa jalaa isuma, kan bishaan itti rooba namaa fidee bokkaa roobaa isuma uumaadha. Kan firii itti namaa godhus isuma, namni sababsa jiru malee. Kana gaa innilleen hambifachuu danda'a. Harkaa Rabbii uumaa harkaa fudhatama. Sun hambifachuu danda'ama. Garuutu waa cufaatu sababaa waliini jechuudha. Amma danda'amutti gaa Khadiiritti iyyachuudha jechuudha ammaan tana yoo World Food ummata keenyaaf yaamuu danda'e. Already kun baalamuyaa asirratti irra jiru. Waan abdannu hin qabnu akuushee wajjin Asuma akka bakka itti waan leenjisuun dubbannu hin asuma qabnu irratti jechuudha. Afaan ummata duraan Arabaatiin leenjisee. Gammachiifnee gartee World Food itti yaami hin dhaqqabamu jechuudha. Kana egaa waan hojjedhaa jenneen osoo hojjetamee lafa jiraatamee ni danda'ama. Roobni fedhu dhufaa fedhu dhiisa. Biyya roobni hin roobne bara 500 jira addunyaa aalamaa kana keessa bara 500 lafti isaanii bishaan magartee ashaboo kana gartee ashaboo irraa qulqulleessee soogidda ittiin mukkeen obaasee ittiin ililli obaasee qallaan isaaniitu 60 fi marree wal gubbaa jirti jechuudha. Maaliif hojii gartee akka hojjetti sababsachuudhaani teenyi gartee roobni gartee silaa fakkaattu bara kana ta'a bara dhufu numa dhufa. Garuu waa hojjetanii beektee lafaa qabaachuun dirqama istoora keessa magaazana keessa waan isaa waan nama dhufu hin beekan qophii namni qabaachuudha qaba jechuun waan uummanni nyaatu.